وكل دعوة نبوة وكل دعوة نبوة دعوة نبوة إضافة كل نما نبي ما همته. بعد نبوته. بعد نبوته إيغا نبي ما نبي محمد. فغي. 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 جلنا جيبو. وهوى. وهوى fadhii lubbuu jala deemuudhaaya matniidha amma kun. قال تعالى. وكل دعوة نبوة وكل دعوة جنة وكل دعوة نبوة إضافة بالكلام كل نما نبي ما همته مبتدا كل كني بعد نبوته إيغا نبي ما نبي محمد فغي خبر خانو جچو جلنا وهوى غي نرتي أتفه fadhii lubbuu jala deemuudha aqiidaan teenya kana jechu namni nabiyyummaa nabi Muhammad booda himatu jallina fadhii lubbuu jala deemuudha aqiidaa godhanna jechuudha. قال تعالى. Ayya. ولكن. Walaakin. رسول الله. Walaakin kaana garuu ta'e Muhammadiin rasuulallahi ergaa rabbii ta'e kabara kaanaati rasuulaan kuni walaakin gartee garuu kaana ta'e ergamaan rasuulallahi ergaa rabbii ta'e wa khaataman nabiyyiin goolabaa nabiyyootaa. ولكنه قرآن كم ياو ولكن رسول الله يا ولكن جتشمغا أكزي ولكن جتشم ديم. لما ثبت. لما ثبت. لما ثبت. وخاتم النبيين غولبا نبيوتا تي يا نبي محمد كن غولبا أني أكا لبناتي جيمي أكا waan niidhaa bulukeeta akka bulukeetaati jeemi bulukeeta tokko matoonii takka jechuudha tapha akkasan cuftee jechuudha. Limaa sabata waan isa bateef annahu limaadha limaa gootan limaa sabata waan isa bateef jaarraa majruurii limaa kuni limaa as deemu sanitti rarra'u ta'a. Limaa sabata waan isa bateef annahu nabi Muhammadiin goolabaa nabiyyootaatii jechuu waan isa bateef. علما. Beekame nola culima jechuu kana culima beekame limaa sabata jaarra mut culimaa sanittichi ol hiitan jechuu. أن من ادعى. Ayyee akkasii jechuudha limaa sabata jaarraa majruur fuula dura culimaa sanitti mutichi gootan. Ayyee limaa sabata waan isa bateefi annahu ono aata quraanaatiin sabatee miire limaa sabata waan isa bateefi annahu khaatama nabiyyiina goolabaa nabiyyootaatii Muhammadiin kun jechuu waan isa bateefi culima beekameeya anna man iddacaan maaltu beekame anna man iddacaatu beekame namni himate. بعده. Nabi Muhammad booda maal? النبوة. Nabiyyummaa ka himate. فهو كاذب. فهو كاذب جتشوت بيكم يجو أن من ادعى بعده النبوة فهو كاذب أن من ادعى فهو كاذب جملان خبر أنات جتشو خبر أنات من زنگرتي اسمي أنات فهو مبتدا كاذب خبر جملة ولمانو خبر أن والجملة خبر أن فهو كاذب نرتي والجملة خبر أن جتشو برا غيزن جملة خبر أن تجتشو. لأن الله تعالى. مال في الجنة لأن الله تعالى ربي قلته. لما أكبر. لما أخبر وقمهمه. أنه خاتم النبيين. أنه محمد خاتم النبيين غولبا نبيوتاتي وقمهمه. فمن المحال. وان مل الراهي. أن يأتي. An ya'atiya dhufuun waan hin mallerraayya. مدع. Muddacin jechuun himataan tokko yaddacii يدعي ka himatu النبوة. Nabiyyummaa ka himatu jechuun muddacin ismal faacili je muddacin yaddaci nubuwwata himataan tokko himataa ide jennu ismal faacili muddacin jechuun kun himataan tokko yaddaci nubuwwata ka nabiyyummaa himatu dhufuun waan hin malle. Rabbiin nu himeemi lamma akbara annahu khaatama nabiyyiinaa hoggaaniif Rabbiin nu hime Muhammadiin kun goolabaa nabiyyootaatii jechuu hoggaa Rabbiin nu hime famin almuhaali waan hin mallerraa dhufuun himataan tokko yaddaci nubuwwata nabiyyummaa ka himatu tokko dhufuun waan hin mallerraa jedhe. القيوم. Amma gaa sharii waan ni seene sharuma jira gaa qaala taalaa eega jee booda alghayyu غيسا فسروا ديما. ضده. وكل دعوة نبوة بعد نبوته فغي جنمتي الغي غيين مبتدا الأول. ضده. ضده فالا نساء مبتدا الثاني دا الرشاد قناة خبر ضدوت ولمانو خبر الغي أكز جاني. والهوى. الغي غيين ضده فالا نساء غي فالا نساء الغي غي ضده فالا نساء الرشاد قچلودايا. والهوى. كنيز مبتدا والهوى هوى رججون. عبارة. عبارة ججتك عن شهوة النفس راحنته هوى رجزيجان فديل برا عبرو جزي فدن hawaa jechuudhaan irraa abbaran jechuudha. Cibaaraa takka ta fadhii lubbuurraa taate. Fadhii lubbuurraa abbaraniin hawaa jechuma kanaawu fadhii lubbuurraa irraa abbaraniin jechuudha. Irraa abbaru irraa fassaraniin fadhii lubbuudhaa wayii dubbattiireen wayii dubbattiireen isin irraa abbaraniin jechuudha. Ni feetii miireen faffadhuun maaliireen hawaadha jechuudha. Cibaaratun an shahawatin nafsi fadhii lubbuurraa jecha tokko ka fadhii lubbuurraa ta'ee hawaadha gisee jaan kana eegaa wayii isiin wayiitu dubbatti numa feete malee cibaaraadha godhan irraa abbaran jechuudha. Irraa dubbachuu akka namarraa dubbate akkasi jechuu ayyee. وهو المبعوث. 32ffaadha. وهو نبي محمد كن المبعوث isa ergamaa tahee. إلى عامة الجن. Kana aqiidaa godhan ilaa caammatil jinni gara cufa jinniidha wakaafatil waraa gara cufa namaa. المبعوث. Wakaafatil waraa kaaffaan kun akkasi alfaaza uumumaatii minninis waan uumumaan fidani akkasi alfaaza uumumaati akkuma kulluu faa qaatibaa faa manii faa maa faa akkasitti jira jechuudha. Wakaafatil waraa cufa namaatti wahuwa almabcuuthu inni isa ergamaa ta'e ilaa caammatil jinni gara cufa jinniidha wakaafatil waraa gara cufa namaatti cufa namaatii fi cufa jinniitti ergamaadha nabi Muhammadiin kana aqiidaa godhannaa jechuu. المبعوث. Almabcuuthi ergamaa kan ta'e sifa بالحق. Dhugaadhaan. والهدى. Karaa qaceellootiin ergamaa kan ta'e dhugaa fi karaa qaceellootiin ergamaadha jechuu Muhammadiin kun. أما كونه. Ammaa kownuhu tahuun nabi Muhammad. مبعوثا. Mabcuuthan ergamaa tahuun. إلى عامة الجن. Gara cufa jinniidha. وقد قال تعالى. Kunoo rabbiin ol ta'e jee. وأنا لما سمعنا الهدى. Jinni jaala wa'annaa kana rabbiitu irraa odeessu jira wa'annaa nuti jinni jaaga lammaa samicna alhudaa qaceelloo hogguma dhageenya qaceelloo dhageenyaan. آمنا به. Jawaaba lammaati ittuma amannedha nuti qaceelloo dhageenyaan akkanaaf akkanan gorre ittuma amanne. Kunuun eenyutti amanan nabi Muhammaditti amanan jechuu gaafa inni gartee eenyu eessatti naannoo makkaa tana keessatti laga tokko fa'a ra'iiqa keessatti haasawa. Naannoo makkaa tana keessatti isa akkasitti salaata jiru itti dhaqan gaa jammaanni jinnii taraa hedduudha itti dhufuuni. Qaceelloo dhageenyaan ittuma amannee jedhan. فمن يؤمن. Samii ol ba'uu dadhabnaan egaa abadan wahumaatu samii ol ba'uu kana nu kutee jaanii dachi keessa faca'anii. Ergamaadhaa kunoo quraana akkana dhaa godhuu jiru salaata subii keessatti itti dhufan akkanuma dhageeffataniiti akkasitti itti amanan jechuudha. Hoggaasuma toohida qabatan achi garagalaniituma daawaa seenan daawuma seenan hoggaasanii jechuun sanii muu jira. Kunoo jinniittis ergameen kana jee bor. Wa'annaa nuti jinnii jaaga lammaa sami'na alhudaa qaceelloo dhageenyaan aamannaa bihi jawaaba lamma ittuma amanne akkanaaf akkanan gorre dhagayumaaf itti amanu hoggaasuma amanan hoggaasuma toohida qabanne faman yu'min birabbihi isaanii jaaban faman yu'min namni amane rabbii isatti falaa yakhaafu hin sodaatuu yaa kheyriin dalagee kheyriin dalagee narraa irrisaa baksan jechuun rabbiin kheyriin an dalagee narraa irrisaa inuman sodaatu jinniija walaa rahaqaa hamtuun an hin dalagini natti ida'a hamtuun an hin dalagini natti ida'a hin sodaatu akkana jette jinniin da'awaa seentee jechu. وقوله بالحق وقوله jechi isaa بالحق والهدى وبالنور والضياء egaa وبالنور والضياء san egaa هذه waan ni qabaa miti nuskaan garii akkasi qabdi barichitti hin qabdu nuskaa garii ta qabdu jira amma nuskaan teenya ta duruu akkasi وهو المبعوث إلى عامة الجن وكافة الورى المبعوث يزا المبعوث قجون جرو نجرا القبا ما يكون جا المبعوث القبا akka kaduraan godhu akka kaduraa godha المبعوث ta'uu qaba gaa وهو المبعوث إلى عامة الجن وكافة الورى المبعوث أما سيرجماته بالحق والهدى المبعوث والقبا المبعوث والمبعوث أكز جودان واوتي ستي إدارة والمبعوث بالحق والهدى جتورة عطف جرة معطوف بعاطف مقدر كجنسن والمبعوث بالحق والهدى وبالنور والضياء ifa xiqqaa fi waddiyaa ifa guddaanis ergama nuskaan garii akkasi qabdii miileen hin rakkatamnee jirra barreefuu ni lakkisne malee هذه أوصاف ni qabaame akkasi ifa xiqqaa fi nuurri kun zeeroodhaan akkasi jechuudha ji'a kaa hoggaanii fi kun inni nuu fiduuf ta'a. هذه أوصاف وقوله بالحق والهدى وبالنور والضياء خجيسا إيقا سن الدفع قاچت كده بني قرأتشو قبل هذه أوصاف هذه جري كني جري أفرام كني وامر أفر حق هدى نور ضياء جري أفرام كني أوصاف إضافة قد لا أوصاف جن أوصاف مضاف جتشو برا خيسا مضاف بليس سات سن الله أوصاف ما أوصاف ما نو مضاف إليه أوصاف ما أوصاف ما جت أوصاف ما إضافة قده أوصاف ما جاء به من الدين أوصاف وان إسان أفيتي أوصاف وان إسان أفيتي نبي محمد الله أوصاف وان إني إسان أفيتي من الدين الرالتين والشرع شريعة رالتين أما أوصافني نبي محمد دفين مالي حق هدى نور ضياء أوصافي إني دفين واني إني دفين أوصافني إسامان هدى حقي ضياء نور جتما هاي المؤدي المؤيد خا جبي فم بالبراهين hujjaa injifattuu taateen almaahirati ta nama dhamaaftu la hujjaa nama dhamaasu kan namni akkanaaf akkanarraa goruu hin dandeenye oosaafa inni dhufeen oosaafa gartee inni dhufeen ta nabi Muhammad dhufeen hayninis hudaanis nuurrinis diyaayininis oosaafa gartee nabi Muhammad dhufeenii diinirraa haala ta'een shari'aarraa haala ta'een shari'aa fi diin kun maaliin gajjabeeffamaa kan ta'e bilbaraahiini hujjaa injifattuu taateen almaahirati ta nama dhamaaftulla hujjaa injifattuu taate ta nama dhamaaftu. Injifataa kan ta'e min alqur'aani qur'aana irraa haala ta'een baaqii adillaa irraa haala ta'eeniya qur'aana irraa haala ta'een baraahiinni kun baraahiinil baahiraan kun qur'aana irraa haala ta'een wasaa'iril adillati baaqii adillaa irraa haala ta'eeniya hadiisa faa hadiisul qudsii hadiisul nabawii akkanatti hujjaalee nama dhamaastu jechuudha. Yee. Diinii fi shari'aan kun tokkumaan. Tokkuma yoo addaan addati jettee siif hin addada. Diin jechuun wad'un ilaahiyyun yad'u ashaaba al-uquuli saliimati ila al-qabuuli limaa jaa'a bihi rasuul. Duraan naqliin hin arga waan tana sharii buluqaa tokko qaba maali fatul allaami ni qaba kitaabuma keessa jira bar wanna wad'un ilaahiyyun daalitti hin godhina wad'unii kana daaditti wad'un ilaahiyyun daalitti miti wadan ilaahiyyi kaayaa ودع زيني في جان ضادي من بليز صاد ودع إلهي خايا ربي خنما يا غرق عبلوت وان نبي محمد دفين نما قلبي نسانا غيا نما قلبي نسانا غيا شركي في كبري في منافق مرة دين كن ما غلاف جتفا شريعة جتونو ما جنة ما شرعه الله على لسان نبيه فردا أو تطوعا كالجنة كاس الشريعة جتون كسي جتو تقوم ولمكلا الإنسان على كل حال. والدياء والدياء مبتدا دياء جتون ولكن الدياء ولكن اتقدرت خيساس نفرته بس ولكن قالوا الدياء دياءني مبتدا أكمل الرجودة من النور نور الرجودة دايا دياءني خادوتي نور خجياتي كان وصف نبي محمد دفين تنادو غري كنور جياتي غري أك دياء دوتي جچو وصفين تنكا ولد أميرين أكزي جچو. قال تعالى هو الذي جعل الشمس كنو غراغرما رت خا لا ربي نكنج هو ربين الذي جعل الشمس إذا أدو خنا غدي ضياء إفغوت والقمر نورا أكما دات غدات يا ورشيني أكما دات غدات أكما دادين كنو غدات ضياء غدا لا ميري أكما دات غدات إفغوت جناني جيو ضياء إفغوت وأكما دات غدات والقمر جاز خغود نورا إفتقا زيرو نورا جتون زيرو جاء زيرو دا غود ربين جاء زيرو دا غود جتون كسيغا شمس جتون كوكب نهاري ينسخ وجوده ظلام الليل كوكب نهاري أرجي غيا ملت ينسخ خديم سيسو وجوده وجوده أرجمين سيسا إني أرجمون ظلام الليل دكنا الكني جتو دكنا الكني ديم سيسا أدون كن جتو جينينيز كوكب الليلي ينسخ وجوده ظلام الليل أكسو جاني نورا إفتك أزيرو خبر خنو غراغرم ما نوهمه. وأن القرآن عقيدة صدمي صدفة وأن القرآن قرآني كلام الله تعالى كلام الله تعالى كلام ربي ألتهتي جتشودا عقيدة قرآن يجو أن القرآن قرآني كلام الله تعالى كلام ربي ألتهتي صفة صفة ربي دي تيسرام فكا كم صفة ربي دي النمتي والقرآن صفات الله وصفات الله غير مخلوق للقاعدة المعلومة عند أهل السنة والجماعة. القول في الصفات القول في الذات جنة معناه كان كمرين أكما ذاتنا مخلوقا تهنتي أكما ذاتي مخلوقا تهنتي صفتي إساتيز مخلوق آمتي انكز جنامي أو Maal jenna? أو فرع عن القول في الصفات فرع عن القول في الذات. أنا كذا في جنة وهذا رد على من ينفي جميع الصفات. شوف أنا ما صفات ربي نفيؤ سنرت نفي قدا جنة كالمعتزلة والجهمية. معتزلة فا جهمية فا كان رت ردي قدا جنة كرت أفزو قبضا خانوا مال جنة ماس وإذ يقولون أهل السنة والجماعة جان القول في بعض الصفات كالقول في بعضها. هكذا خنين يرد ردي وهذا رد على من ينفي بعد صفات الله سبحانه وتعالى. نما غري صفات ربي نفي ردي ردي جچو أكا أشاعرة فا صفة تربة سبچيسن جنة أكا ما تريدية فا صفة سدس سبچيسن torbeenuma ashaa'iraa san sabachiisaniiti maaturiidiyyaan takkatti dabalatti tasabachiisan jechuudha. Waan torban hin ta'in ashaa'iraan waan torban san hin ta'in hundan hin hafayyaan jechuudha. Ashaa'iraan kun amma kitaabben gurguddaa sheekan dilli shariilee kun bara irra guddaan isaa ashaa'iraadha. Ashaa'iraadha. Amma nawaawiin fa'aanis Haafiz Ibn Hajar fa'a. Jarreen kun ashaa'iraan kun ilaa hanga sheekan amma waan ni keessa jirti jechuun maali ibaaraa fi kana keessa aqiidaa ashaa'iraatu addunyaa tana fudhate gaafa duraa hedduu turte jechuudha. Afaan keessatti immoo irraa ifee kun hedduu jabaa nama duraa sasseente aqiidaan ashaa'iraadhaa tun ajaa'iba. Akkasini qaraanii barreessiidhaas akkas. بدأ مال وأن القرآن قرآن جتون الكلام المنزل على محمد لإعجاز بأكثر صور المتعبد بتلاوته ولو بدون معناه دون غيره منه بدأ وإليه يعود. كس جنمي قرآن جتون كشيئين تكوين حد دام بكمتي جنمي قرآن جتون الكلام المنزل جتتك خبوفماته نبي محمد الرت على محمد الرت خبوفماته الكلام على محمد لإعجاز جنة لإعجاز بأكثر صور تدبسي سوداف جت إعجاز معجزة قبامير إرغبابا سورات الله تدبسي سوداف جت إرغبابا سورة جني في إنسي يولي غرغارة وي في دودن ديني المتعبد ربين غبرما كانته المتعبد لچتوني كرامة جان المتعبد محمدين سن قرآن ربي غبرا كانته المتعبد يوجن المتعبد المتعبد أكل چتو ديما المتعبد ربين غبرما كانته فعلي مغيره غوني نائب الفاعل الله غونا يو فعلي صحيح غوني مو فاعل نبي محمد غون المتعبد نبي محمد ربي غبرا كانته المتعبد ربين سن غبرما كانته مالين المتعبد بتلاوته تلاوة إساتي تلاوة داني ربين غبرما دا ولو بدون معناه معناه اللي بيغوبات منه بدأ ربي الراد فيه قرآن وإليه يعود غير ربي ديبيا وإليه يعود جتو معناه لما قبا جنمي معناه لمن متشابهين إذا خنا مرة والفكات خمعنا إذا ور علمي خيس ججبات ملي نمين بين متشابه كيفي تي في متشابه اللفظ كسي جرامي ديرم متشابهين إذا خكا أوائل سورة قرآن خكا ألف لام ميم كوني متشابه اللفظ ميرل خكنا خنا معنان غر إسا ديبيا تكامو إيغا متشابه الكيفي إس غر إسا ديبيا أوائل سورة قرآن هندي متشابه اللفظ خك استواتو متشابه الكيفي ملي معنى نسابه كما على وارتفع ميرل معنى نسابه كما دا أكسي ججو تكا معنى نسا خلمدا معنى نسا خلمدا مالتا جنة وإليه يعود ججون غر ربي دي ججون آخرت قرآن نغني نفودما. Haafiza irraayis ni fuudhama. Waraqaas akkuma bananitti ganaa akkas ta'u ta'a. Hadiisaa jiraami. Akkuma waraqaa bantetti kunoo quraanni gubbaan jiru. Gara Rabbii ol deebi'e jechuudha. Namni hifzii qabus hundi ni irraanfata. Nama keessa akkasi fuudhamee Rabbi bira. Adoonii fi gartee quraanni hin fuudhamne ehee gara hifzii. Akkas jedha. Muhammad al-Misriin kitaaba isaa keessatti. Laa asitti akkasi fuudhamaa mi akhiru zamaan akkasi quraanni fuudhama jennee maanaa kana qaba jechuudha. Asitti fuudhama akhiratti numa jira. Akhiratti magantasiidha. وأن القرآن قرآني كلام الله تعالى كلام كنات خبر أن يجب رغيزا بدأ منه بدأ أكس منه بدأ رب الراهي إيغلمية رب الراهي إيغلمية ابتداء تنزيله بإنسي إساني إيغلمي منه رب الراهي لا من جبريل وغيره جبريل الراهي غير الراهي متي قرآن خني فيه جبريل الرأي متي غير الرأي متي بلا كيفية أكاتا نتبين ملت بلا كيفية نعلمه أكاتا نتبين ملت أكاتا نكبا أكاتا رب ما بيغا بلا كيفية نعلمه أكست قوتا كيفية نتبين ملت قولا جج إنماس ججاني دفلا قولا ججاني دفلا جج وأنزله جبريل كن نبوسه أنزل وأنزله جبريل كن نبوسه على نبيه تكاو وأنزله الله ربي نبوسه واسط جبريل على نبيه نبي سرت وحيا حال وحي الله وصدقه المؤمنون مؤمن توني إسني دقوم سنيا على ذلك خنرت مؤمن توني حقا دقان دقوم الله أدو أكنا فكنا انتهين قرآني كلام ربيتي خجبريل كنه جبريل واسط آدان نبي محمد فدي جانيتي مؤمن توني خنرت دقوم سني خنا عقيدة قدتني وان غريبة متي بر ون كن أما سدي درا أما تفرمو كنا درا هاسويني خيخنا هاسويني الدنيا تنا والغرغريس قرآن كلام جبريل والجهين إثيوبيا تنا بوتو خيس قدام تيجو لبنان الرا كسيت فني كسيت قرآن كلام جبريل جي أفان قويتين بيجي خيس كسيت فجأة سيني فما أرى ما ده كولي فجولت دي متنا دبرت شو وان مجيب وان ما نمني أيه ويكانوا هبتن أنه كلام الله تعالى يكنسن أنه كلام الله تعالى إني كلام ربي قلته دي بحقيقة أقمان دو مجازي ننتهن أقماني كلام ربي تي قرآني سجلين كرامت مخلوق صوت المقروء مالين الصوت صوت المقروء المسموع كلام الباري جنمتي واني دغيم كلام باري تي جچو اما ورقان اني ركتبم دبينياو نقطان شكلان حركان مخلوق اكسي ادان جرا ورن ليس بمخلوق ليس بمخلوق مخلوق آمتيا فلا بالبرية أكا قرتي كلامني مخلوقا مخلوقة تهت أكا كلامني مخلوقا مخلوقة تهت مخلوقا أما كلامني غير مخلوقا سجلين وقاني في الحمد لله رب العالمين جنو سجلين مخلوق قرأ أمان أمو كلام ربيتي أكنا فمن سمعه نمني قرآن دقه فزعم دوبا خجي أنه كلام البشر إني كلام نماتي خجي فقد كفر نيو كفره كفري دم جنان خارج عن الملة إسلامنا رأي سواستي يجو وقد ذمه منيسا الربس فمن سمع جنرين مني سنربس الله تعالى ربي قلته. Wa'aabahu manii san isa qaanyeeysee jira je manii san qaanyeeysee jiraaya. وأوعده Isa sodaachisee jira. بسقرا. Bisaqara. بسقرا. Jahannam gaashiree jahannam ta maqaan isii saqar jaamtu saniin isa sodaachisee jira jee. Bisaqara ismallaayansariiti saqariini isa sodaachisee jira jee. حيث قال. Haythu qaala hoggaadha jee id qaala hoggaadha jee jechuu. سأصليه سقر. Dhiyottiin isa naquu ta'a jee Waliid bin Mughayraa san jechuu abbaa Khaalid bin Waliid san isaatu suni kalaama namaati jee miireen sa'uslihi dhiyottiin isa naquu ta'a saqara saqar jettu ibidda maqaan isaa saqar jedhamtu darajaa takka saqariin isa naquu ta'a jee. فلما أوعد الله Hogguma Rabbiin sodaachise سقرا. Saqara falammaa oo'ada Allaaha hogguma Rabbiin isaaf baay'ilame saqar kana. لمن قال. Nama je'e san. إن هذا Akkam nama je'e inna haazaa kuni إلا قول البشر. In haazaa quraanni kun hin taane illaa qawlul bashari jecha ilma namaa malee hin taane nama je'e san Rabbiin hogguma isaaf baay'ilame saqar. علمنا. Jawaaba gartee lammaati beeyne jedhe falammaa awcada allaahu saqara hogguma Rabbiin saqar baay'ilame eenyuuf liman qaala nama je'e san nama je'e saniif hogguma Rabbiin baay'ilame nama maal jedhe in haazaa illaa qawlul bashar nama je'e saniif hogguma Rabbiin baay'ilame calimnaa beeynee jawaaba lammaati. أنه قول Annahu quraanni qawlu khaaliqil bashari jecha gartee khaaliqa ilma namaa uumeeti quraanni amma jecha khaaliqa ilma namaa uumeeti jechuu walaa yushbihu. ولا يشبه. Walaa yushbihu quraanni hin fakkaatu qawlal bashari jecha namaa hin fakkaatu quraanni jecha namaatii walitti hin fakkaatu jechuu. ومن الإيمان بالله. خبر مقدم ومن الإيمان أو نقل ومن الإيمان بالله خبر مقدم واوتين إيسا سنت والإيمان أمنون مال بأن القرآن كلام الله منزل غير مخلوق منه بدأ وإليه يعود أمنون من الإيمان بالله وكتبه كان بدأ والإيمان أمنون بأن القرآن قرآني كلام الله كلام ربيتي منزل كذبوتا بوفما غير مخلوق مخلوق متي منزل غير مخلوق مخلوق متي منه بدأ منه رب الراهي جلقبمي جبريل الراهي متي وإليه قرم ربي قف يعود ويعود إليه قرم ربي قف ديبئا أمنون من الإيمان بالله وكتبه ربي أمنوا الراهي كتاب بني سات أمنوا الراهي. وأن الله تعالى تركيبني كان هنا أيه. وأن الله تعالى كنيسة كسم الإيمان سنرد أتفنه. تكلم. وأن الله تعالى ربين قلته الإيمان رد أتفنه مبتدا سنرد أتفنه وأن الله تعالى ربين قلته تكلم به حقيقة من الإيمان بالله وكتبه أناس أيه. وأن هذا القرآن وأن الله تعالى ربين قلته تكلم به قرآن فنني دبت حقيقة حقيقة دبته رب الراهي أكنمت إيجا وأني الآن كتب مي أدون تين الرافعميتي عبارة النفس أكره جنة زنكا أكسدون تين حقيقة ربين دبته أكت دبته إساب بيغا وأن هذا القرآن وأن الله تعالى تكلم به حقيقة إيمان من الإيمان بالله وكتبه وأن هذا القرآن قرآن نغني الذي أنزله على خرب النبي محمد ربوزه وكلام الله إني كلام ربي تي إني كلام ربي تي بكم من الإيمان بالله وكتبه أو عبارة اتمرنك يجوز ولا يجوز أكنبون يجوز زلا ولا يجوز أكسبدن ولا يجوز إطلاق أو عبارتني اتمرتن أو عبارتني اتمرما ولا يجوز بقوا. إطلاق القول قولي دبسون بقوا. لأنه حكاية. ولا يجوز إن بقوا إطلاق القول قولي دبسون بقوا بأنه قرآني. حكاية. أكيسو جعني. عن كلام الله. كلام ربي الله أكيسو. أما خنو تقرأ نقولي أكيسو مالي كلام ربي دبت سني متي جتون بقوا وركز جرامرين. أو عبارة عنه. أكز جتونا. ولا يجوز بقى وإطلاق القول قولي دبسون بأنه قرآنه أكيسو دجاني كما قالت الكلابية أكا كلابيان جتت أكا كلابيان جتت فرقان كلابيا جامتو أكيسو دا حقيقة ربين دبت خنامتي خربين دبت سن الرأي أكيسو دا أكا كسي أكا نمجو أكيسو دا أي أو عبارة أو عبارة نسدفة تكا كلام ربي أو عبارة عنه كلام ربي لا فساري دا كلام ربي راهي فساري دا هني خربي غنامي دي فساري كلام ربي تي جتون ولا يجوز كما قالت الأشاعرة أشاعرات كنجا خناس كأشاعرات كنجا جت كأشاعران كنجا تتي أكنجا انتهوا يا. بل إذا قرأ الناس أكملين دبين بل إذا قرأ الناس هجانا من قرأوا أو كتبوا تكا قرآن هنا هجانا من كتبوا ذلك قرآن هنا هجا كتبا مصحف غيزت هجا كتبا مصحف نجا مخلوقا لم يخرج بذلك لم يخرج خبهن بذلك namni qara'uudhaan sagalee makhluuqaa kanaan qara'uudhaan qalama makhluuqaa kanaan eeka qalamni makhluuqaa midheen dibeeta makhluuqaa kanaan katabuudhaan kabahu hin taaneeya an an yakuuna tahuurra kalaama Allaahi ta'aalaa haqiiqatan kalaama rabbii ol ta'e haqiiqumatti tahuurraa hin baanee sagaleen makhluuqaa isa qara'uuf sagalee qalamni makhluuqaa waraqaa makhluuqa irratti isa katabuudhaaf quraanni kalaama rabbii irraan baanee akkas jechuun jira. أو كتبوه تكاو إسا كتبون إذا قرأ الناس ونمني وقا قرأ أو كتبوه قرآن خان وقا كتبا بذلك يجب كتبوه هو سن كان قبل نجرو هو أو كتبوه أو كتبوه تكا itti mara yaa tokko dhawamuu qaba. أو إذا قرأ الناس بل إذا قرأ الناس نمني هقا قرأ أو كتبوا هقا كتبا هو قرآنه في المصحف جتو رقا بذلك ما لرادو هو أركني من أكسي جتو مصحف غيزت لم يخرج به يا بذلك كان جر له خطرات مر خطرات مر دل أصل تاسسي مربابي أي خطرات الاستمر على أي أكن كتبوه أركنه لم يكن انتهوا لم يكن قرد لم يخرج به بذلك نمني إسا قرأودان سقلي مخلوقات نمني إسا كتبودان ورقا مخلوق الرتك ألم مخلوقان إسا كتبودان همبه عن أن يكون تهورا كلام ربي قلت حقيقة تهورا همبه فإن الكلام وأن الدائم ديما قاعدة فإن الكلام كلامني إنما يضاف حقيقة إنما يضاف هنرتفهمو حقيقة إلا إلى من قاله إلا إلى من قاله ونلا قرنا ما إسجئ ملك هكذا كلامني هنرتفهمو حقيقة قرنا ما إسجئ ملك. Akkana illaa akkas goonee maakii hin baasne. Innamaa yudaafu kan hirkifamu haqiiqitti ilaa man qaalahu kopha, gara nama je'ee kopha kan hirkifamu. Mubtadi'an. Yeroo tam haala eegalaa ta'een namuma eegalee je'e san kalaamni haqiiqitti namni hirkifamuuf namu isuma san. Amma fakkeenyaaf kalaama tokko namni tokko yoo niife ka dubbatu taate, jecha tokko yoo niife ka jee wilii abalu akkana jee uma dabra malee jecha kanuma nama duraa sanii miidheen akkasii jechuu jira. Innamaa yudaafu hin hirkifamu kalaamni gartee, kalaamni hin hirkifamu haqiiqitti hin hirkifamu illaa ilaa man qaalahu, gara nama je'ee malee, gara nama isa je'ee malee, kalaama san jechuu, gara nama kalaama san je'ee malee, mubtadi'an haala eegalaa ta'een, laa ilaa man qaalahu qaalahu nama je'etti hin hirkifamu. Muballighan. Haala geessaa ta'een Jibriil ergaadha. Kalaama Jibriil akkamitti jaanne? Kalaamni eegaa amma yoo eegaa yooniin bakka kanaa dhaqi abaluu abaluutiin akkana ji'i yoon siin je'an, dubbiin tiyyuma malee, tiyyuma geessite malee wayii ta'e jaamti. Yoo arraba taates akkamitti abaluu kana naan je'u mataati si dhiisee. Yoo faaruu taates hagalatoon garanumaa asiiti malee gara nama geesseeti miti jechuudha. Nama geessee miti jechuudha. Mu'addiyan haala geessaa ta'een. Wa kalaamullaahi. قول رسول كريم nama fidanii. San fidanii haa qaddarree jecha ergaan guddifamaan Rabbirraa Nabi Muhammadiif fiduu jenneefi ibaarummaan ichiituu wayii gatame haa akkasi alaa fi mudaafi moo jennee wayii qaddaramee jira bar. Ayyee. وهو كلام الله. Mubalaga jechuun mu'addiin tokko. Mubalaga jechuun. Haala geessaa ta'een jechuudha. Jibriiliin kun haala geessaa ta'een fakkeenyaaf yoo Jibriil ta'e haa yoonii fi kalaama nama biraa jenne amma nama geessisanitti hin hirkifamu. Nama ergaa amma waraqaa takka yoon katabee waraqaa siqqanne, waraqaa san hoggaa dubbise haa akkamitti akkana naan jetta, akkamiin waan akkanaa na gaafattan jiruun, akkamiin waan akkanaa na gaafataadha taatii mire, namuma katabe san taate, namuma si katabe san ka jidduu geessu kun ergaadha. Mu'addiya jechuun. وإذ قال فرعون jechi jedhu kun kan Rabbii keessa ilmi isaa. Kalaamuma Rabbiiti. Hogguu kana waan Fir'aunaa irra dubbachuu jiru fakkaata. Haa, jecha Fir'auna irraa haasa'u jira, kalaama Rabbiiti. Haa, kalaama Fir'aunaan ta'u jechuudha. Dura irratti jechuudha ka dubbate Fir'aunaadhaaf eegas. Jecha duraan Fir'auna lafatti haasa'e Rabbiin kalaama isaatiin irraa odeessee. Akkas. وهو كلام الله. وهو كلام الله إني كلام ربيتي. حرفه. وهو كلام الله إني كلام ربيتي، وهذا مذهب أهل السنة والجماعة. خامة بنغن الريف كلابية سمنه أشاعرة سمنه. وهو كلام الله خامة مودي مغنك عقيدة أهل السنة والجماعة. ها؟ Haala geessaa ta'een tokkuma. وهو كلام الله. حرفه. وهو كلام الله إني كلام ربي حروفه. حروفه. Huruufni isaatii fi ومعانيه. Ma'anaan isaatiis. ليس كلام. حروفه، وهو كلام الله مبتدا خبر فن دبي، حروفه ومعانيه، حروفه مبتدا أماس ومعانيه مبتدا تون أطفم، ليس كلام الله وحروفه ومعانيه وهو كلام الله إني كلام ربي تيه حروفه ومعانيه، حروفني ذاتي في معنان ذاتيز كلام ربي تي مبتدا را بدل قل جراسا هكذا. حروفه ومعانيه كلام الله، كلام ربي تي ليس تاني. كلام الله. إيه، كن لفافة هكذا، حروفه كن بدل وهو، وحروفه ومعانيه كلام الله خبر الرا بدلا تاني. Mubtadaa irraa badala ta'e laa. وهو قرآن كلام الله. تكاكم جنرين وحروفه حروف قرآناتي في ومعانيه معنى نساء كلام الله بدل من المبتدئ يجو برا خيزا بدمي كلام أكستو قبا يجو. ليس كلام الله. ليس كلام الله كلام ربي تانه. الحروف. ليس كلام الله. ليس كلام الله كلام ربي تانه. ليس كلام الله كلام ربي تانه. ليس كلام الله كلام ربي تاني. الحروف أكس قراغا حروفني دون المعاني. معنى ندوقت حروفني كلام ربي تاني. وهو مذهب المعتزلة والجامية. مذهب قرتي معتزلة في جهمياتي. حروفني كلام ربي دي معنى ندوهفو معنى ندوهفو معنى نفساري لجانزان. حروفاتو قرتي كلام ربيتي ولا المعاني. معنى ندوهفو ولا الحروف ولا المعاني. ولا المعاني. ولا المعاني معنى كلام ربي تاني. ولا الحروف. حروفني أدوهفو خنو مذهبين يودي وهو مذهب الكلابية والأشعرية أشعرية مذهب كلابية أشعرياتي. ولا المعاني جتون معنى كلام ربي تاني دون الحروف. حروفني أدوهفو حروفني أدوهفو خريفو مو حروفني كلام ربي معنى ندوهفو آل السنة. أما خطرا درا خغرتي معتزلة في جهمية لا كمرين كيزان جان قرآني كلام ربي تي حروفني إسا معنى ندوهفو كلابية في أشاعران ومال جان جنان معنى كلام ربي تي حروفني أدوهفو آل السنة والجماعة أكا إسان كننتين جدو غنا جدو حروفنيس معنانيس ونون دينو كلام إساتي أكنا جان جدو آل السنة والجماعة أكنا جان جدو. ومن وصف الله تعالى. هاي صدمي أفرفا. ومن وصف الله تعالى نمني ربي قلته وصفه بمعنى بمعنى هيك من معاني البشر معاني المنا مراتاتين إنو كفره. فمن أبصر نمني خنا قلل فمن أبصر هذا نمني خنا قلل اعتبر نغر فما يا نمني خنا قلل نغر فما جوان دبنا خنا نمني قلل نغر فما. beekumsa qaba beekumsa kanamaa harka qaba harka akka namaa dhageettii qaba dhageettii akka namaa maanaa akka ilma namaa kanaan namni rabbi wasafe بمعنى من معاني البشر jechuun akkas. أيه. وعن مثل قول الكفار. وعن مثل قول الكفار فكاتا وعني خنا إزرت اعتبرني غرفما. وعن مثل قول الكفار لا انزجر أكثر اعتبرها سنرت الطفلاه اعتبر ديمان اعتبرها سنرت الطفلاه وعن كن أكثرت الطفلاه اعتبرني غرفما. أماز فكاتا جتش كفار تجارة انزجرني دوركمايا جتش كفار تجارة مالي وليد جيسني جتشو إن هذا إلا قول البشر جتشو سني رايزني دوركما. وعلمني بيخ أن الله تعالى بصفاته ليس كالبشر صفات إساتين أكا إلمنا ما تيمتي صفاني إساب الله ميرين. Akka ilma namaatii miti akkana jechuudha. لما ذكر Lammaa zakara hogguma dubbate mu'allifeen فيما تقدم waan dabre keeysatti أن القرآن كلام الله أن القرآن قرآن كلام الله كلام ربيتي hogguma dubbate حقيقة haqiiqitti نبه nabbaha dammeeysee بعد ذلك ichi boodani dammeeysee je على أنه تعالى على أنه تعالى rabbiin ol ta'e بصفاته sifaata isaatiin ليس كالبشر akka ilma namaatii mitii jechuu irratti dammeeyse. Maaliif kana dubbate? نفيا Dhabamsiisuuf jecha, ajlii nafayya'uutiif jechaa je. بالتشبيه Fakkeeysuu عقب الإثبات booda isbaataati. Eega isbaata godhe fakkeeysuu dhabamsiisuudha. Eega isbaata godhe fakkeeysuu dhabamsiisuudha. يعني إيجا. أنه تعالى Quraanni kalaama rabbiitii jenne isbaata gooneemi. Fakkeeysuu nafayya'uudha. Keenya kun amma arrabaan dubbannaa miireen ilkee jira, hidhii jiraami. Eegaa amma haasawa tokko gisee haasawnu nuti kanaanii miireen akkasitti jira jechuudha. Ayyee. يعني أنه تعالى Akkam jechuu, yaani annahu ta'aalaa wa in wusifa haa wasafamulleedha بأنه متكلم ni dubbataadhaan لكن لا laa yuusafu hin wasafamu bimacnan min macaani albashari allatii yakuunu linsaanu bihaa mutakalliman, ka ilmi namaa isiidhaan dubbatuun dubbataadhan jennuu waani ilmi namaa isiin dubbatu. Eeka waman wasafa allaha bimacna min macaani albasharii kana wanni boodara fideef akkuma keenyatti hidhiidhaan, arrabaan, ilkeedhaan, irgoodhaan kanaan dubbata jechuu miti, hin jiru jechuu kanaareen wayi nasii itti qabnaareen hadiisaa quraanaan hin dhufnee miireen akkasii jechuu karaan rakkisaa agartanii. Alawwalu alifbaatu qaayidaa. ثانيا نفي التشبيه. ثالثا عدم الطمع في إدراك حقيقة صفات الله تعالى. فكا ربي ندبتا اتي أمنتا قرآن كلام ربي تيني دبتا اتي أمنا، fakkeeysuuni dhabamsiisna, akkamit dubbataa baruuf yaalii godhuu dhabu. Ahlusunnati wal jamaan akkana jechuudha. Akkamit dubbataa baruu dhabuudhaaf yaalii godhuu dhabu. Baruudhaaf ta'a yaalii godhuu dhabu. Akkamit dubbataa baruudhaaf yaalii godhuu dhabu. Akkana. Dadhabdeen deebitu. Yoonii fi jala deemte waa lamarraa laabudda jenneemi. Immaa jala deemtee jala deemteeti tashbiiha goota jedhe, ni fakkeessita, akkuma keenya kanatti dubbateetti mushabbihaa taate. Takka immoo ta'axiila gooteeti onsitee mu'axxilatti baataa. Tanaafuu akkam taatareen? Awwalan al-ithbaatu, thaaniyan nafyu tashbiih, sadaffaa adamu xam'i, kajeellaan dhabamuudha beekuu keessatti haqiiqaa sifaata rabbi dhumaa hun kajeeltu arshii irratti oltee amante qax ichin dabartu jechuudha. Akka keenyaa akka nuti kursii irratti ol taanu kana itti ol ta'uu ni nafayyaata. Akka itti ol ta'e san baruu jalachin deemtu jechuudha. Ayyaan. فإن الله ليس كمثله شيء. Ayyee, فإن الله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير jechuudha. Shari'aan maal jenne? يأتي بالمحال المعجز لا ولا محالة سلما لا تعجزي sani jechuudha. Waan qalbii nama dhamaasuun nutti jechuudha. Akka kanatti dubbataa akkasan rabbiin garaa nutti hin jabaatin hin jaan jechuu amma. Egaa rabbii wayii garaa qaba. Baxnii wayii qaba. Hin dubbanne jechuudha. Waan hadiisaa quraana keessatti hin dubbatamin hin jaan jechuudha. Rabbiin garaa laafaadha. Ra'uufiin rabbiin garaa laafaa jaanii hin fassaran jechuudha. Akkas. Abbaa fi jechuun egaa. Abbaa rahmataatis hin jaan. لا يوصف بالأبوة, abbaa jechuun haddi qabaa, ilma jechuun haddi qaba. Nama dhalatame ilmi, abbaan nama dhale, inni hin dhalle hin dhalatamne. Hin jiru jedhe. Akkas. والرؤية Hin sosseenu? Hojjuma jirraami? Ayyee. Har'aa kun jabaadha. Ni aanaami? Eh? Ni gaha. Waan guddaa ofiin.